What's going on, guys? Welcome to Genius Up to Be channel. Baganagani gara channeli Genius Up to Be nagaan dhuftanii isinin jedha. Barnoota fiiziksii boqonnaa tokkoffaa vector resolution irratti arda kan walii ilaalluta. Single vector resolution maal akka ta'e wajjin ilaalla. Single vector can be broken down into the number of vectors. The number of the vectors added in the original vector. Vectoron lakkoofsi vectorota tokko tokkoon isaanii yookaan kophaa isaaniitti gaafa walitti ida'aman original vectorii nuuf kennuu jedha. This vector, which is sum of the original, are called component of the original vector. Ida'amni vectorii originalii kun componentii jedhamuun beekama. The process of the vector is component. Vectorin componentii isa mataa isaa adeemsi vectorin componentii mataa isaa keessa darbu maal jedhamuun beekamu? Resolving into the component jedhamuun beekama. Placing vectors in the coordinate system you have chosen, it makes possible to decompose them components as the chosen coordinate system. Sirni vectorota bakka vectorota ittiin possibility to decompose ittiin goonuu maal jedhamuun beekama? Chosen it of the chosen coordinate axis jennaan jechuudha. In the rectangular coordinate system sirna coordinate rectangular keessatti vector A is broken up or resolved into components. Two components is so that AX is parallel to X axis. Y axis is parallel to Y axis. Kana jechuun isaa fakkeenyaaf vectorin kun vectorii keenya jennu. Vectorin keenya kun asitti X asitti ammoo Y dha. Kun vectorin keenya maalidha? Kun A dha. Vectorin keenya A dha. Asitti maal nuuf agarsiisa? AX fakkeenyaaf kun componentidha. Kun ammoo angle theta. Akkasitti ibsuun ni dandeenyaan jechuudha. Fakkeenyaaf AX is parallel kan jennuun AX is what? Parallel. That means AX parallel. That means AX Y AX kan jennuun isa gara maalitti gara horizontaliitti kan deemu AX jedhama. Inni gara verticaliitti deemu horizontalii jedhama. Dabalataan immoo kun vectorin keenya asiin gadi bu'eera jennu. Asitti immoo degree 90 nuuf kenna. Kun maalidha? Hypotenuse jechuun AY dha jechuudha. Kun immoo maalidha? AX dha jechuudha. Akkasitti ibsuun ni dandeenya jechuudha. So
On the other hand, the horizontal and the vertical component can be found by 2 methods. Vectory horizontal componentiin vertically fi horizontally kana kallattii lamaan ibsuun ni dandeenya. Graphical method of vector resolution karaa graafiitiin fi karaa maalitiin karaa graafiitiin fi karaa trigonometric methodtiin ibsuun ni dandeenya. Graafiitti akkamitti ibsuu dandeenya kan jennu wajjin ilaallu. Select scale. Scale filachuudhaan draw the vector to scale. Vectory irratti scale irratti vectory kaasuun ta'u appropriate direction kallattii murteessina. And extend x and y is to tail of the vector. Extend x and y axis from the tail of the vector to the entire length of the vector in vector beyond. From the head of the vector construct perpendicular projection x and y axis. Then draw the x component. Component x kaafanne the component x irraa tail of the vector of the intersection of the perpendicular projection with x axis. Vectory component x the tail of intersection perpendicular projection mali x wajjin wal qunnamsinya. Sana booda label and ax maan jenne component kana ax jenne kana moggaasna jechuudha. Then draw the y component kaasna. Ega kaasna from the tail of vector of intersection perpendicular projection of the y. Isarra projection perpendicular y irraa kaa'uudhaan maal jennaan y axis murteessina jechuudha. Maal jenne y axis murteessina. Jaffarratti sadumarratti measure the length of the two components and use scale to determine magnitude of the component. Kana jechuun akkuma ammatti agarsiise kun y-dha vertically horizontally so xiyya qabaachuu qabaata garasitti deema. Maal godhaadha x fi y jechuudhaan extend godhaadha murteessaa jedha. Sana booda maal godhaadha sadaffarratti ax isa perpendicular sarara perpendicular kana asirraati kaasnaa jechuudha. Keza ega kaasneeti maal goona dhumarratti measure the magnitude of the component, so that means it is ax component, that means ay component, ay component, ay that is not x, that is not x. Never mind. Okay, that is what x, that is what y, that is perpendicular component, that is what the angle, the magnitude of the what angle theta malati no. Sana booda maal jenne murteessina ax dha. Kun ax dha.
asirraati gaafa gadi kutu degree 90 sittuma kummeenidha AY dha jechuudha. Bifa kanaan kaasaa jedha jechuudha graphical representation gaafa kaasu. Inni itti aanu trigonometric method of the vector resolution. It relies on the understanding of sine, cosine, tangent function. Inni kan ibsu understand akka hubannoo jala galchuun sine, cosine fi tangentii kama beeknu isa kan of jala galchuudha. Fakkeenyaaf sine akkamitti ibsina, cosine tangentii akkamitti akka hojjennu wajjin ilaallaa jechuudha. You can find the component of using trigonometric. Trigonometric fayyadamuudhaan hojjannaan. The components are calculated according to the equation. Componentiin maal irratti equation irratti calculated jechuudha. Where the angle theta is what measured by counterclockwise from the what positive axis jechuudha. So that kana jechuun yeroo vektoroota lama walitti hidhaanu fakkeenyaaf vektoriin kun vekteri kunis vektorii gara sitti deemaa jennu xiyya qaba sitti. So componentiin isaa kana meeqa 20 meetirii haa jennu, kun immoo 10 meetirii haa jennu. Inni ida'amni komponentoota lama maal jedhamuun beekama? Resultant vectorii jedhamuun beekama jechuudha. Akkasumas yeroo angle using angle to find a component yeroo barbaannu akkamitti fayyadamna? Fakkeenyaaf this is what x-axis, the x-axis, that is what x-axis, that means x axis, y axis, x jennee ergamu gaafanne booda fakkeenyaaf inneen kun komponentii keenyaadha. Digriin addeeknee 30 digrii haa jennu 30 digrii haa jennu. Component yookaan magnitudiin isaa meeqa? 20 meetiriidha. Kanaafuu saayinii kosaayinii isaatiin magnitudii isaa gaafa magnitudii isaa barbaannu v bakka kanatti v1 haa jennu. Kanaaf immoo v2 haa jennu. Fakkeenya v1 is equals to 20 times cos of 13. Cos of what? Cos of 13. Kana gaafa cos of 13 degree gaafa
gaafa radikaala jalaa bahu 0 tuqaa y dhufa kana wajjin baay'isne gaafa wajjin baasinu v1 keenya nuuf kennaadha jechuudha. Gaafa v2 gaafa barbaannu v2 jechuun isa kana gaafa barbaannu v2 is equals to sine v that is what? That is v2. That is v2. That is v2. That is v1. v2 gaafa barbaannu v2 gaafa barbaannu sine 20 times cos of 13 degree gaafa isaa kana barbaannu gaafa isaa kana wajjin baay'isnu v2 keenya nuuf kenna jechuudha. Yeroo mara y jechuun vertical means the sign of the vector, the sign ida. Yeroo hunduma vertically sign and horizontally immoo cosine ida. Cosine ida. Kanaafuu bifa kanaan shallaguu ni dandeenya jechuudha. Tole fakkeenyaaf chartii kana gaafa akka namaatti fudhanne that is the person namtichi kun kallattii kanatti deemaa jira. Maal push meeshaa tokko push yookaan dhiibaa jira. Meeshaan kun kallattii kanaan asitti wal qabateera horizontally asii wal qabateera. That is angle theta. This is force. This one is what? Distance fageenya namicha gara meeshicha dhiibamuu sanii fi distance force humna namichi ittiin waanii ittiin meeshicha harkisuun sun yoo shallagnu fakkeenyaa fi force is usually force is usually parallel. Force is usually parallel. Example, the work is equals to force times what? Force times to distance. That means force is equals to cos theta times what? D. Cos theta times D. No, times D. That is force. Force times D. That means that give us force times distance. Cos of what? Cos theta. Means that is the formula of the work done. So trigonometric it is a component that clockwise from the positive axis. Then the cos is the cos is the adjacent side over hypotenuse. That means ax is equals to ax cos or cos theta. That means this is vertical line, that's a horizontal line. This is arrow. The adjacent side. This is hypotenuse or the resultant. So this is hypotenuse.
hypotenuse. This is what? Opposite side. Opposite side. This is adjacent. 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 Then adjacent, but cos means adjacent side. Cos means the adjacent side over the what? Hypotenuse. Hypotenuse. Cos means the hypotenuse. And that means ax. Ax means ax. Ax is equals to the cos. Ax is equals to the cos of theta. Cos theta. Ax is equals to the cos theta. Sine of opposite side. Opposite side. Sine means there's opposite side of the hypotenuse. Sine jechuun side fallatii fi hypotenuse hiruu hypotenuseeti. Kana jechuun hypotenuse sine jechuun yeroo hundumaa waa'ee y axis irratti argama. Cosine immoo yeroo hundumaa maal irratti argama? X side yookaan x axis irratti argamaadha jechuudha. Tole, you can see original vector. You can see original vector is the sum of two components of vector. Fakkeenyaaf vektoroota originalii yookaan originalii lama ilaaluu dandeettan componentii vektoroota lamaan. Fakkeenyaaf vector A is equals to ax plus 2ax plus y. That means A is a vector. That is vector. So that A is under large radical of the absolute value of A is equals to the absolute value is equals to the absolute value of ax plus y. That means A is equals to under radical ax plus ay means the formula of the sum of the two components. The sum of two components. Componentiiwwan lamaan gaafa wal ta'e deenu bifa kanaan wal ta'e deena jechuudha. So that means a axis the by graph. Draw the graph. This is x axis, this is y axis. Y axis, x axis. So this is what? A cos of what? Cos of a cos theta. A cos theta. This means sine theta. A sine theta means that this is sine theta, this cos theta. That means ax, this is horizontal. This is 90 degree for this angle. This angle is what? 19 degree.
angliin kun degree 90 kan safaruudha. Asitti immoo maalidha angle teettaan asitti argama jechuudha. Degree faallan fuuldurri degree 90 maal hypotenuse jedha. Hypotenuse dha jechuudha. So because ax and y are right angle of the magnitude of resultant vector, the resultant vector can calculated using Pythagoras theorem. Bifuma amma itti agarsiisa kanaan Pythagoras theoremidhaan ibsina yookaan hojjanna jechuudha. To find the angle of angle and or direction of the resultant, recall the tangent of the angle vector that makes with the x-axis. The angle theta is inverse of ax per a unity. That means the angle theta is opposite side over adjacent side. Opposite side over the adjacent side. The angle theta, that is the graph of this is hypotenuse, adjacent, opposite. Tan theta is equals to theta is equals to theta means and about this side theta which is 90 degree. Tan theta is tan theta is equals to tan inverse ax over ay. Bifa kanaan hojjannaa jechuudha. That means this adjacent is opposite. Bifa kanaan hojjannaa jechuudha. Ani yookaan tan theta gaafa barbaannu bifa kanaan hojjanna. Tole bifa kanaan hojjanna. The tan inverse of the opposite side of x over bifa kanaan hojjanna. Tole barattoota barnooti guyyaa har'aatiif yaan qabadhee dhufee isuma kana barnoonni fiiziksii boqonnaa tokkoffaa asumatti xumurannaa torbee dhufuu haga boqonnaa lama isheen wajjin ilaallutti nagaan turaa horaa bulaa. Chaanaalii kanaa fi warri haaraa ta'an subscribe share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Yaadaa fi koomentii yoo qabaattan boxii yookaan telegram boxii YouTube irraa yoo hordoftan ta'e koomentii jala naaf galatooma isiniin jedha. Horaa bulaa deebanaa.